namni waanu majallatu na majallachi sayda amma yeroo ndabartu gabricha baaki yana afudu yet rakkinu mata kenya mo rakkina kenya walama dadafsistu mata khaysa qabate jechu ne kamalin jalladda namni gafa namni maratu maratin ama torba qopa maratu panite mana gurguru qofa miti gorsa addadda singen boru mana akkam khaysa jiraachu akka qabdulle abju sitti arkese jesa tanafun jibina warakka rafi kana gu arka tan sirritti tifayedema boru eisa kage pakenya mallaqa dibbatokon jiraachu sindandeesa mallaqa kuma dibbatokon milenaan jiraachu fedeyo jette akast jiraachu ndandeesa sanabu de gara barbaddu tille deemoni dandeesa ilminama yo wan barbaddu man dubai ke satti ingurgurama abe man kenya romonin bita mana eda kanjerus jiraachu beqi yero heddu wan barbaddu beqi wan sanu jachu ni danda Ramzin Talks. Ashama harkofune kamjirtu. Kon Ramzin Talks ida. Saganta afan oromo yero honda sini darbuda. Harra kesuma ajahiba olin sini olin. Ufejra ipsa damina. Damina. Welcome to Dubai. Bagana gan ofte Dubai. Bagana gan no ida. Mani kesani leni barida. Emidaga. Emidaga. Kamade emidaga. Aye. Namati tola. Baye na matti tola dugada Dubai akamitti argite gafa I think gafa drone yero lemafaf yero lemafarft jachun bi adunitin dine adudi hum be kam bari usim beitu yero usim beitu akase suma su dadabe ke sagala male bak gana mas galgalas namni gutud hujini sbanad idonun dem mas banad akase lafa hujiti wan hara wani arke namni saadi demi afrojata wan addamal argite Dubai biye brarra Dubai kesati wan addamal argite jachun halkani fuyya hojjechuda nama gosa hunda jir ya iddo tokko teese nama ota biyi adda adda takkatti argatte dugal biiti abban gabdu ka abbaadu feeti abban gabdu gonje ka abbaadu feeti namni dufe hunde akka biye satti akka fedet wan barbaadu bitatte guyya kesade man ole halkan kesade man bul namni garagale silalunju namo hoji sarati bizid aye ifsa damina enyuda dura ifsa damina enyuna nja an kan masibirata wa kanatu ifsa damina dugada dugada ifsa jachun nama asjiratu miti kaysu mumani simbira dufe aye biyarain dufe ilma daminati aye namo maga baha ethiopia dalate achibo de finfinne jiraata namale injisa namogorsa kanu mojinki kanan fede ayega akka lenjisa to ketitin namota bayetu namonni kenya biye kana ke sajiraatu namota biye kana tif namota dargaggo dufani asitti jollem bayen kan hojida bani ta anni jiru kanu jetanis ni jiru asittimo kan hojetanis ni jiru ayye nuti aske sajiraano anta efi hala daddam beena rakkinni umata kenya mo rakkina kenya warra hojjata milkaawu didan yokinimmo warra hoji hin arganneef me akkamitti gorsa kennu fi dandeessa akka ani hagan ani beekuttis hagan arkettis biyyetana dhufe namni hojiin dhabeje dura ofirra rafee jira ofirra ka'e bakka dammaqi dammaqu beekta arriba keessa ka'u jechuu dammaqu barbaachisa umri kanatti waan arkite hunda hojjadhu كوفي ك عمري تكفتي كاتو سنه بو ده غره بربادو تلي ديموني دنديس المينما يو ام بربادو بيخ يرو هدو ام بربادو بيخ وان سنه جچوني دندا وعلما ددف سيستو متا خي سقبته يچو نيجاتيف توت وان سي ددف سيسا ان منقف فيرنقف ايم دلغانر كن اس ديمون دندو وبلي سخيه وبلي تيتي يمتا في وريرسين خيل فخر دلغا دي دلغا اركت دلغ ان مغالا سنا دوفي دبي خيستي نمني وان دلين نكبو خبشانو باسو خميشا سي خنو خقراسي غرسيسو نمني هريبن كبو متا اتشبرتسان اسفدي افين ددبسيسين بي ساعات دقدمي افر هي الرفم نكي سترفون بي ساعات دمي انما توني نمني غاف نمني غاف نمني غاف نمني مراتو مراتين
amat torba qopaa marata ja uga uga tanafu wonni guddoon asirratti godamu qabu akka dargaggeessaatti keessaawu ijoolleen magaalaa tana keessa jirtan waata kana beeka hojiin qabu hinjiin hojiin qabu fittin himin kai hojii barbaaddadhu maaliifi kuulii fudhachuun taane waan xiqqoorraa gaafa jalqabde waan guddoo bahuu dandeessa namni waan xiqqoo hin kabajne waan guddoon kabaju ifi daddabanii rabbiin sakkaban jaal tanaafu gadi godhadhu jabaadhu hojjadhu lafa hojiiti sa'aatii 24 hojjata namni jijjiiramaa jira guyyaan arraa kun yoonii fi ati itti fayyadamuu baatte taa'ee sin eegu namoonni guyyaan isaanii galeef maal si godhu warri karafiiq jechuun warri karoora qabu maal isin godhan qaceelloo dhagayaa guyyaa isaanii karoorfatanii deeman hogguu hojii isaanii fixan si bilbilan ati hojiin qabdu hogguma siyaamaan kaatee jala deemta jechuudha tanaafu teekkeer. guyyaa kee karoorfadhu kai gara hojii deema. Kun namma daalu kanan hojjadhu sanan hojjadhu otoo hin jedhin hamma waan barbaaddu hojjattutti waan argatte hojjadhu. Kun namma daalu kun naan ga'u miti. Seenaa takkan sitti himuu barbaadu. Abbaan sii mootiidha. Mana mootiitti gubbate intala mootiiti. Intalli mootii kun. Maal gooti yeroon isaanii dhumeeti abbaansi hin jiru iddoo sanirraa ka'a yookaan du'aan bakka sanirraa ka'a. Amma isin mana mootiitti guddatte maal ta'a jechuu gadi baatee nama bira deemuu qabdi yookaan hojjechuu qabdi akkam jettee gadi haabuuti maal jettee hamma yeroon dabartu gabricha abbaa kiyyaa na hafuudhu jette maaliif sadarkaa sii beeka jechuudha malee teessee keessattuu. Odoonif sumunii tokko keessaan qabne akkamitti hojii tuffatta nama qabuutu hojii tuffata kanaafu dura kan ofirraanfadhu qabaachuu dhabuu kan irraanfadhu kun nan madaaltu maaltu si madaala ree hojjadhu bakka si madaaltu ga'eega abbatu of bakka madaalli of hin ga'aa bara yoo jabaattee hojjattee yoo cimtee keessaa baate madaalli lafa barbaaddu gahuu ni dandeessa tanaafu tana narraa irraanfatina. Akkasigaa kan biraan immoo namoonni baay'een amma anis sooshaal miidiyaa irra jira waan ta'eefi. Ummata keenyaaf hojii keenya fakkeenyaaf waa'ee real estate beeksisa kana hin goona hojii keenya promote gaafa goonu waan akkasii humna keenyaa olii akkamitti nutti fiddaa ka jedhu na waan akkasiin arga. Obboleeyyeen keenya wanni humnaa ol ta'e hin jirtu nama ajjaare nama akka keetii ajjaare manni arra rafiiq nutti gurguru raamziin real estate kun lafumaa ka'eetii mika as ga'e. Guyyarraa guyyatti dhawaataan guddachaa deemaati as ga'e tanaafu hogguu isaan isinii dhufan yoo arra bitachuullee hin dandeenye boru bitachuu ni dandeessa namni hiyyummaa wajji dhalate hin jirtu namni soorummaa wajji dhalate hin jiru tanaafu manni isaan dhiheessan kun si xiqqaata malee si ittiin guddatu dura bakka ifii kennitu san ol kaasee kaayyadhu namni gaafa waan ifii barbaadu ol kaasee kaayyate rabbillee ni gargaara. Karoora qabaatu gaafa isaan si yaaman kiisha keessan sii fi rabbi beeka kiisha keetti dhiiseeti shaajii itti dhaqe rafiiq akkam qabda maal qabda kamtu bareedaadha ji'ii gaafadhu maaliif boru mana akkam keessa jiraachuu akka qabdullee abjuu sitti harkisiisa tanaafu hin jibbina warra akka rafiiq kana guu harkatan sirriitti itti fayyadama boru eessa akka geessan hin beeytan sammuu gartee hiyyummaa tana firraa dhabamsiisa namni hundi maallaqa ni qaba yoo hojjete jechuudha. Akkasi kaan immoo egaa akkanatti informeeshinii qabaachuu dhumti isuma amma dubbanne wal qabsiise informeeshinii dhuma qabaachuun iyyuu naawuleejiin qabaachuun manni Dubaayi keessatti hin gurguramaa abishaan hin bitaa ummanni keenya oromoon hin bitaa mana edaa kan jedhus jira naawuleejii kana yoo qabaatte akkaati amma jettee fiichar bitachuu danda'a eenyuun hin bitate isa jedhuufi. Namni keenya lafarratti odoon ta'een samiirratti illee mana bitachuu danda'a obboleeyyan kiyya namni keenya bakka seenuu hin dandeenye hin qabu dandeettii ni qabna beekumsa ni qabna qabeenya ni qabna garuu mee takka takkaas biyya keessaa as bahaati ijoollee teessanii wajji haadha manaa teessanii wajji hiriyoota teessanii wajji gatii biyya teenyatti itti bittanii gaditti. Manni dubaa irra jira dhugaa rabbi beeksisaa fi mikaniin kan isiniin jiru rafiiqoo waan na bira jiruuf miti obboleessa gaariidha hedduu na tajaajilaa jira isallee naa galatoonfadha garuu namni as dhufee jiraachuu akka danda'u namni maallaqa qabu guute garuu namni maal barbaade hogguu as dhufe akkatti biyya tana seenu maaliin eenyuun harkaa akkamitti si arguu danda'an rafiiqee.
أكمل سبيه ودندان نمني ما نم بالله نما أفان سادو بتوني برباد أسرتي سمالجو تانيف تينغا فدتي تينغا في سديبس أيه أمم تكيني تجاجلود أفد أبني نوتي أكا كامبانيتي منو غرغرو كفاميتي غورس أدا داسين كنينا فكيني أف نموني كامباني كنا كيسجرانو في نوتي باينا نما واي دبي سرتي بيكودا واي ريل استيت سرتي بيكودا كنافو namoonni dubai dufuda biya kana dufuda fedi qaban personal an contact no gochu dando kono dagesan aragam beti waraba majir namum ma lafa kha e dubai dufe dubai rain haja kabujo kafalti takamalati bilbilisas jelejira dubisa warrimo mana bitachu dandeisan gaf asim mana bitatten hiren hujida hedujir akas hedujir as akka feetani deddeebitan akka mana xeesani tijechuun akku mana ma xee dirreedoo arraa finfinneetti yookaan finfinneerraa wallaggatti yookaan ambootti ni bitannaami dubaayis garaagarummaa saniin qabdu hogguu dubaayi jaammataa keenya keessa guddifnee rakkachaa jirra malee akku mana ma lafaa xee yookaan baaleetti yookaan asallatti yookaan dirreedootti magaalota biyya keenya keessa jirutti mana bitachuu jechuu hangas takka laaffattee jirti garuu waan tana as bahanii himuu dhabuun nama dubbisan arkachuun ni ragaa qabatamaa bakka san irraa argachuun qarshii meeqa afaan sii galuun jechuu akka namni beekutti itti himuu danda'u bakka tanaa turraa hafee bakka arraan tana bakki tun guutamte jechuu tanaafuu hoottaa warra ramziin wahayyuu isinii hannina jaan yoo nurraa bituullee baattan hogguu dubaayi dhuftan maal barbaaddanii maal irratti isin gargaarraa jechaa waan jiraniif hunu akka kiyyaa kunan waaniin haasawa beekuuf miti tun akkuma nasiibaan irra mudatte malee akka jabaana gargaara. By the way, an Dubaayin baay'een jaalladha. Namni waanuma jaallatu nama jaallachiisa jedhan. Dhugaadha. Dubaayin akkamitti jaallatte yoo naan jette Dubaayi biyya abjuu keetti dhugoonfattudha. An biyya gara Ameerikaa, Awurooppaa kanaan fakkeenyaaf namoonni baay'een gara sana hawwa miti. An Dubaayin akka malee jaalladha. Akkan siin jedhe biyya humna keetiin itti jiraachuu dandeessudha. Akkuma dandeettii keetiin akkuma kiisha keetiitti jiraatu. Biyyi humna keetiin jiraachuu dandeessu biyya anaaf biyya lammaffaadha. Fakkeenyaaf maallaqa 100 jiraachuus hin dandeessa. Maallaqa 100 miiliyoonaanis jiraachuu fedha yoo jette akkasitti jiraachuu hin dandeessa. Dhageessanii waan jee. Ka 100 qabuus. Hakkuma qabuus ha miliyoona qabuus akkuma sadarkaa isaa jiraachuu ni danda'a jee kanaafuu obboleeyyan kiyya wanni akkanaatuun hireedha hireen duraa waa dhagayuudha waan dhageen san ammoo ani hoo maaliif hin dubaayi dhaqee hiree tanarraa qooda hin fudhanne hanga lafarra jirrutti bakka adda addaa deemanii beeytee qooda fudhatanii hiree sanii fayyadamuun waan guddoodha rafiqoon achii ka'eeti arraan tana kun jaalaltii dubaayi akkatti kunoo. Hacuuccee isa qabdee if bira kutee nuufillee kunu fala tahee jira isinis bilbilli rafiqas jala jira fudhadha waa'ee manaa qofaa miti gaafii biraallee ni qabu ta qabdan dhihee isaa fi isin keessummeessuudhaaf qophiidha animmoo akka jabaawanna keessummeessaniif oduma kaameeraarra jirruutiin isaan hunda galatoonfachuu barbaada warra abbootii ramzii riil isteetiis keessattuu hojjettoonni rafiqoon gaa afaaniin ani beekun akkaan ani beekutti. Naa tahee na nyaachisee na obaasee asiin nagee hedduu galatoomiin jaan. Ulfaadhaatis. Atillee na galatoomiin. Ama moo egaa gara keetti ammoo dhufa. Ayyee fitanne. Hin fitanne ammallee. Ayyee. Sooshaal miidiyaa adda addaa irratti si arga. Ergaa natti dabarsitu baay'ee natti tola akka guyyaatti. Nama baay'eetti siin toleedheen tilmaama. Nama akkasii dhabne. Thank you waan nu gochaa jirtuufi. Waa'ee kan keerraa amma sila waa'ee akka gorsaatti dubbanne I think maarketii irrattis jirtanatti fakkaata. Isarraa mee ammoo nama maarketii irra jiruufis mee maal jetta? Ani yeroo hunda wanni ni jiru ilmi namaa waan hin gurguramne hin qabu if gurguraa. If gurguraa jechuun waan beeytan san akkatti himtan beekaa. An namoonni na caalaa. Dandeettii qaban ni jiran kan sooshaal miidiyaarra gadiin ba'een kana caalu hayaadaanis waa hedduu qabu jechuudha garuu gadiin baane akkamiin namni isaan arka ogguuniif sooshaal miidiyaa fayyadamtan ammaas maaliin isin yaadanna anamma peejii kiyyarra hogguu seentu yookaan hogguuna jala seentu ibsaa damiinarraa gorsan barbaada jettee seenta peejii rafiqa hogguun seenu hoo
غرسان بربادة ريل استيتين بربادة وايدو باين بربادة سين اسين هو مالف نمني اسين جلسين مالي وني اسين لالتا اسين فايدا جرمو اسين اجيس اجر الرهدو النما وان اسين لال نلال وان اسين فكان نلال تنمو يروسا كابينيسا جيروسا بالليسيت اتشبوت ساسي لانمني فيجيتي وجتو اني وان براتين بيزي تهجر تنافو اني يرو هند وننجو وان قبد تيكو ريتنين ديسنا اركتني مي تيك توك يبسا دمينا جورت سكندي خدن سكندي كودشن سكندي صدم يا ده غبابا دان ديهيسا نجل دي مو خيسن في دوغل تو مغرو اسين نچال تني بر اسين بهيني مالي تنافو هوغو اسبات وار اسين فكاتاتين اسبا سنبو ده نمني اسين جل ديما اسين خبجا اسين اللي دبس براتو تنافي ديغا جو سوشال ميديا ان قبان ان خبجو اكنا نجني اسي تنان بان مالي علمنا ما يرهون ده خبجا قف تنيونا بيخن تنيون الرابره تنيون جوسان اوغادا ايغاني غلطومي اكغاريت نو ديفيسا جرتا غار ريل استيت تنديبي اما ريل استيتين دبي كيستي اكسل باتي سلس كاف نيجرا اوبورتونيتي اددا قبار ريل استيت رت انفست غوتون فكينيا في ريل استيتي بروبرتي توكو بروجكتي بيتي وغاسادي فكينيا 2027 دمايوتا وغاسادن سنه كيستي ريتيرن اوف انفستمنت كاب فكينيا بزنس كامل مالجتو مالجتو افان ما قالو نتي كون افان ريل استيت افان ما مالف خبجت دوت خينيا بيتي نمدي صوره مي كوتي افان اني اسو دغا مالجتو نمني توكو غو قبيني توكو دفي اسيبيتي قبيني بيتي ريل استيت منان ول قبته يچودا وني نريفو جي وان سنه غو بيتي او دو خفالين فتنه اتوم اتوم فيتن اي اتوم فيتن في اركتا اتوم فيتن فكينيا في بروبرتي توكو هابيتو قبيني توكو هابيتو قبيني توكو هابيتو اي قبيني سنه منين اجارما جروسون بروجكتي دا وغاسا ديتو متا اي جرا كوغالمتي سديتي سافرتي دمو جرا سوغاسا دين سي فيلدا اني وغاسا دي سوني داون بيمنتي يوكينيمو كفلتي سدرا بيرسنتي ديغدما غافا كفلتي كاتي كفلتي سكانيمو وغا كيستي بيرسنتي توكو توكو تاودندا جيكو انكيسا بيرسنتي كوداشانا كاستاودندا اوتو سونجرو كفلتي سناتي كفلا وغا هطا بيرسنتي كوداشان دبل اوسو اجارامين دومين اكيني يچو فكاتي يونا غلي من هين جارامين غنا خول خودي مبيتنيتي ودون جار رماس ترفي تركتني غرغرچوني دنديساني اكتقت ابا اي تنكوتي دربيتو قفاتو سنه رايي گمجچو هوغو بيتي بودا ودو جارامين دومنيو قبيني سيگل چاجچو ترفي راس وگا سديتي پرسنتي كوريشنشن پرسنتي افورتاميشن پرسنتي افورتاميشن افورتاميشن كنافو تون هريگا گاف مني سمبو ميك اكتومو تلمام سنافو ونتو هوني دندهاني نم فكينيا فانكرشي شنين گبا اتشان قبدا وبلي سري شان قبا نوسادين كو ودني ولي بيتچوني دندينيا ماليف سيتن بكتك تبوتا كمالقه باسوان دندينيف وان قبدا ولي بافتني يوني في غرتي قبيني خنان بيتت اودوني في امتا سدين گيني قبيني خيسن پرسنتي خودشان سن دبلا تنافوتون هيريغاري هيري اكبر بارتوس اگ جارمي دومت مالقه مخيتي في من جارما جرو غاسمين توفي بلوكيت جهيسا ايغان اولينا جارفيكون اكس بروجكتين دومن رت يوكينمو هوجتامي موفكينه من هوجتامين دومن رت بو ارغچون هنجرتو چون هاگس پرسنتي كورشن بي براكه ستيو لالتي اپورتونيتي كون هنجرو يوكين بينان گوي مرا سيدا بلا سيدا بلا يوكين غافي جارمي كوي بو ارغچو جلقبد اينو سيتابينو من بينه kalama dibne waati gunne khareeso odo achin genyeu mallaqata hejjira khanu ti gurguruti amma khotta defa hata tamannu dakkaba jechu jira rafiqo akaseda i think sanit dere senjira information ibrayo fetani anas ibsadamina walinis kunna mundandeesu sagantan kenya ga golobumuf deema jira wanjatu yo qabate jaditi abdin kutatina jabadda ميركني افيك ابانن غره وجي سينا نمني انغيس ميركني سجرينيا غيسنين يغينا
إيشون ما تمركن يفتح قاف إيشي مرته يفتح بكت تديم تنكرت تديم تنبيت سوداتنا إلمنا ما خوفك نما خوفك خوفوا سوداتنا الردون قيسن تيساني وأنا الدلال وجرتان no please خوفوا سوداتنا قرهو جيسينا سكنت براتي والقرة نجينا نجرات قلتو ما الفرق أو أنو دعوتني في حاجة سكنت برات ولت تديمنتي نجار نطرة قلتو ميتس الفرق يروكي كنيدران Ramson Talks.